Sirba banachuu qabu. Maa? Maalati duratti yeroon an si biraa buusan hojii hojjetaa turte harkaan harkaan. Voiceiin deddeebisaa ture ijoolleedha. Barreessaa fi fan ture. Ishi bakka. Maaltu maal ta'e? Dammoo natti hin himne, ani saniif naqqalee bahe bar. Deebii dammoo unlike namni tokko Laa, dhaggeeffadhu, na aarsitee jirta. Mikinaatu ani silkii kuni amma lamisaalee silkii dhuunfaa koodha. Na dubbis. Hoggaan barbaadee itti sirba banadha, garuu dirqama kana tuttuquu hin qabu. Silkiin kun immoo kuni kan voiceii ittiin hojjennudha. Kan sagalee namaa ittiin deebisnu. Orderii amma meeshaan orderii fudhatee deeme miti. Yoo inni dawwalee ijoollee silkii kaasuu fide nurratti dawwalaa, sanaaf isaan irratti faa dawwalu. I understand si godheera, ani dhaggeeffadhu. Garuu ani duraan yeroo hojii dalagdu hojii dalagaa minaamin faanaan jetta. Amma immoo zimmetti akka anu seene natti hin dubbanne. Ani silkii kiyya, fakkeenyaaf, yeroo liveii galuu silkiin kiyya achi jira, meetira meeqa narraa fagaata. Yoo mana namaa jala dhaqe. No laalamu. Akkam jirtaa? Kan naga gooteera. Waan ta'eef siin jedha jedhe. Innaa baay'ee tokko galatoomii, baay'ee tokko si galateeffadha siin jedha. Ishee meeshaan ati naa ergitee naa qaqqabee jira. Baay'ee tokko galatoomii siin jedha, si galateeffadha yoomillee taanaani. Ayyee, maayyeetillee hin galatoomii, waan nan si bira ga'uu isaati. Fataan haa akka rakkoo qabu. Sagalee kan jirtan nagaa fayyaa irratti qabaata. Mina dubbisi barbaade jira. Mina dubbisi siin jira. Wanti naaf hin barbaade fi yaani dalagaa harkaa qabdu, dalagaa shamara yaani mana uffataa keessa ta'ee gosa adda addaa keessa akka qabdaa siin jaasu mina dubbisi barbaade tokko afaan sitti rakkate tokko afaan mina dubbisi siin jaasu. Bulchaa, kun silkii bireetii miti, kun silkii hojiiti. Innaa guys, tap screen godha. Ammallee ijoolleen meeshaa bitattan lakkoofsa tokko tokko barreeffadha. Jechuudha. Walitti firee jira. Adii firee lama, boora firee afur. Okay, kirrii bicaa kana firee afurii. Kazaa adii immoo firee lama si ergaa. Uffata hin qabu buchoo, garuu ani yoo wabii biraa fa'i jettee dhaqee irraa si fuudhee keessa si gochuu nan danda'a. Ahaa, nyana nyana, ni dawwee. Amma ati maal hojjechaa jirta? Taa'u jira simbiree. Nagaan sanii. Inni ati gottee ana wajjin gabaan gurgurtuu maaliif natti nyaata nyaata jetti? Ooyyee, jiitu iftu. Jirta, akkamiin? Nagaadha. Fayyaadha. Jira, galata isaa. Maali jajamu? Kanaan dura intini wajjin beeksisa wayii jettanii turtanii Amaanuel wajjiniin. Ah, Fuula miidiyaa isaatirratti immoo nama TikTok kan jalatti jedhu maqaa isaa argeen meeshiin ture. godhee jira, jala seenitoo karuma TikTok isaa lakkoofsa irraa fudhadhu lubbu. Dubbisee ture bar, naa deebisuu dide malee. Akkamitti ol fu'uu ture? Na bira hin jiru kaabuchoo, deddeebi dubbisi, maalum godhara haadhotu. Dubbisuu hin dandeenye. Okay, namoota biraa guys, namni ol baatanii meeshaa bitattan. Meetira kasaa. Qubtu ta'e. Isa fardaa. Waa'ee amantii namaa. Amantii namaa maa xuxxaa? Ayuu, viidiyoo bani mee. Ilaallatu guys. Nu lamaan bichaa ilaallatu. Sun isiniin ilaallatu xiqqo mallee. You know what I'm saying? Maaltu isin gahee? Waannaan jaalalaa, waannaan ፍቅር ነው። ዋና ፍቅር ነው እንጂ ሁሉም ነገር walii galla rakkoo hin qabu, waliif jiraadha. Amiin. Rabbi jedha, aartisoonni keenya jechuudha. Sirba aartistiin biraa baase suuraan illee poostotaa malee sagaleedhaan sirbina. Filtera faa godhatanii sirbina. Inumaa amma aartisoonni gurguddaan kun batalayii jechuudha. Guys, amma በጣም nama dabbara. Waa'ee aartii uumoonnaa kana beeksisaa oola aartistiin hadha. Hundi. Kana aartiin dubbatte aartistii sun wanti gurgurattee kaate. Wallaahi, mee maal jettee sila takka? Maal jettee? Wallaahi, waannaan jaalala. Jaalala keessanii yaa. Sa'aatii suuqii fi gurgurattee kaatee illee afaan haasoftu guys. ይሄ ፍቅር ነው? ይሄ ሁሉ ፍቅር ነው guys. Sa'aatii kaan achi dhiisaatii sa'aatii suuqii fi gurgurattee kaatee illee nan dubbiftu. Maaliif natti qoxxista ምናምን naan jetti bara. Ani garuu isii jaaladhuuf baay'ee akka isiin naan dubbattu barbaada. Akka isiin to'attu barbaada. Isii to'achiisuu barbaada. Isiin ammoo san hin beektu. Buchoo inni hin jiru bara kan amma ati natti ergite kun hin jiru, garuu gosa isaatiin jira. Hoo barbaadde immoo suura kaasee si erga. Tap screen godhaa guys, namni 400 asirra jirtan kun ijoolleen ol baatanii meeshaa bitattan lakkoofsa tokko tokko Wallaahi tokko. waan amantiidha kijibduuwwanii. Maal isaarraa? Biyya tokko isin haa godhu, amiin. Muslima taasisii kan ooftan. Dhaggeeffadhaa, isinitti hima. Anis musliiman ta'u, innis kiristaanan ta'u. Isinii galee? Anis kiristaanuman jira, innis musliiminatumaan jira. Bakka akkasi. Amantaa nutu jiraata moo isinii jiraata? ፈጣሪ ሆይ ትዕግስቱ ስጠኝ። እንደው ani uummata kana wajjin akkamitti akka walii galu rabbaa beeku. Yaa guys, innis musliima ta'ee jiraata. Mikinaatu maatii isaallee musliima. Anis kiristaana ta'een jiraadha. Sababni isaa maatiin koollee kiristaana. Anan irraa dhaladhe, gandin irraa dhaladhe, qe'een itti dhaladhe, qe'ee kiristaanaati, kiristaanummaatti guddanne. Isaan immoo mucaa musliimatti musliimummaatti guddate. Isinii galee? የኔ ቆንጆ, dhaqi, ati heerumi yoo ishii sii jedhe. Dhaqi, dhaqi, የኔ ቆንጆ. Kos ola si galcha. Kottu, የኔ እናት. Kottu, dai, ምን ችግር አለ? Inni ishii seenaan ana das na jedha. Walittuu isin gurgura. Hiitee jirta. Seexanni si haa hidhu hunda'u garbeela. Yoo barbaanne immoo nu lamaanuu dhakaatti faamanna. Caamma keenyatti sin amanna. Maaltu sin galcheesin? Ohiinuma jechuudha. አንቺ ተይው miira Sin amana. ምን አገባችሁ? Waa'ee amantaa kiyya maal nama ilaallata? Amma ለምሳሌ amantaan koo guys kan namni tokko namaa kennee nama godhatu miti. Dhaggeeffadhu. Wallahi dandeessi fi kan Walitti dubbistee ati miira keessa galtee waan hin taane. Ani san qabannee dargaggeessa moonaa irratti tala kaastee taa'eedha. Innaan si utee kana dubbatu si taasise wallahi dandeessi fi kan barbaadatiin ture mee ati dubbisitti. Buchoo, kun silkiin kiyya sii miti, kan bireetti sii miti, kan hojiiti ishee lubbu. Kan hojiitti ishee saree qabu. Na akkasii siin jedha. Qoy, mee siin gaafadha ishee yoo inni ishee kan jedhu ta'e. Garuu kun kan hojii bichaadha. Okay, namoonni biraa guys, namni ol baatanii meeshaa bitattan, haa haay. Oottu qaba arraanii dhiyeeffesi barbaanne. Haay Biiftuu. Maal taate? Haay. Namaaf illee hin dawwattu. Akkam nagee qabdaa lubbu? Jira. Jirtaa? Jira dhugaa.